Yaa madda beekumsa miidiyaa hawaasaa tajaajila sabaa madda beekumsaa barsiisaa seenaadha seenaa sabasaa barsiisaa seenaadha seenaa sabasaa baganuu dhuftee hedduudha gammannee sisimanna ol kaanii gammannee si kunuunfanna hidda kee gadhaabne si kunuunfanna hidda kee gadhaabne si kunuunfanna hidda. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya kabajamtoota hordoftootaatii fi amantii Islaamaatii fi seenaa Oromoodha. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Arraas dandeettii Rabbiitiin barnoota fayyaa katti fufaa jirru qabannee dhihaanne. Barnoonni keenya ka fayyaadha. Arra kutaa 88ti. Kutaa 88 irra jirra. Kuni kutaan 88 kunis muka urgaawaa tokko ka biyya keenya keessatti is beekamaa, alama keessatti is beekamaadha. Muka urgaawaa bareedaa adii tokko biqiltuu gartee obboleettii Rahanaa takka isinii ibsuu jiraan arraan tana dhukkuba meeqaan akkatti fi wallaantan akkatti namaanis yaaltan qabeenya guddaa jechuu beeytanii akka dhaabdanis waan fayyaa namaatiif akkaan bu'aa qabu jechuu beeytanii akka namoota kan qabnelleen iddoo teessan keessa dhaabbattaniif. Kuni maali yoo jenne zaata siidhaa mee isin agarsiifnaa waan isin taate mee nu himaa zaata isiidhaa isin agarsiifnu mee maal jettaniin biyya keessatti mayraa adii kana inni hedduu urgaawaa mee maal jettaniini? Dura gartee egaa waliin laallee kun akkanatti itti bobba'u jiraanna. Mee namni maqaa siidhaa beekan beeytawwan kana jala nu barreessa biqiltuu bareedduu tana. Jalatti nu barreessa warri maaf yeroodhaaf irra jirtan daawwataa jirtan. Maali adii kana laa kun biqiltuu adii tanarraa dubbachuu jiraannarra. Bu'aa isin qabdu kanuma mana jalaa qabdan katti fayyadamaadhaan jirre bu'aa yookiin faayidaa gabaabduu taatu malee. Kunoo yoon hin xiqqeesse biqiltuu tana bu'aa isin qabdu akka dimshaashatti illee haa taatu 19 waan isin wal'aanturraa dhukkuba adda addaa gurguddaa wanni kun wal'aanurraa waa 19 halkan ildanaa kanatti isiniif himna insha Allahu ta'ala. Mee warri jiran nu barreessin ni jira maqaa isiidha. Jira warri barreesse. Waan jiran nu barreesse. Oh, maashaallah, maashaallah. Aywa, barreessitan warreen barreessitan kunoo ka namni isii beekee warra saakayyoo jee barreesse jechuudha. Warra saakayyoo jee barreesse maqaa isiidhaa beeka. Har'a saakayyoo irraa dubbachuu teenya turuu himtanii mire. Akka kana barnoonni keenya kaarraan tan akkuma isinuu gartan kana muka tokko akka afaan Arabatti maqaa hedduulleedhaan yaamanii nammaam ka jedhamu nammaam gariin nama buciitaraanii fi cubeytaraan qaysoom sheeh waan gartee addaatuu fi kana hundaa walitti fidanii muka adii ka gartee gaa kitaaban fayyaa keessa jirutti takka yaamina namni biyya biyyaa yaamuun keessatti gariin nama qaysoom ka jedhan takkaa'uu buciitaraan takkaa cubeytaraan ka jedhanis kana beekan nuti buciitaraan dhiirii jennee qaraane sheeh hadaa adii jennee kun immoo nammaam saakayyoo jechuudha. Saakayyoo saakayyoo saakayyoo. Ara saakayyoo saakayyoo urgeeffadhaa. Gaafa rahanaa obboleettii rahanaa ta'e biyya teenya keessatti kifoo yookiin rahanaa kajaamu saniin namni naannoo tokko dhaabbata akkuma xalataam afaan Arabatti sazaab jedhanis iddoo ofii keessa dhaabbatutti saakayyoos dhaabbatanii gurra faa jala kaa'atanii mataa faa katti suuqqatanii urgooytuu tan akkasi keessa faa keessa kaa'atanii deeman akkuma rahanaatti hedduu kan urgooyti. Kanaafuu isiin afaan Arabatti beekamtuun nammaam jedhamti. Warri buciitaraan takka qaysuum yookiin shixijee egaa walitti fakkeessee dubbatu ni jira. Nammaam afaan Arabatti. Afaan Oromootti saakayyoo jechuun beekna. Saakayyoo isii urgooytu adii sana. Kana har'a saakayyoo irraa dubbachuu jiraanna. Maaluma akkana bareechee urgaasiidhaa warruma beeku beekaa. Nammaam wanni jedhaniiniif silaa walitti jiraa jechuudha bar afaan Arabatti nammaam moggoo jedhan. Namiimaan nama walitti diruudhaa miti ree nama nama dubbii nama jidduun deemu. Isiin maqaan siidhaa nammaam jedhaniin maaliif silaa waa walitti dirtuu jechuudha sila akkasii miti. Nammaam wanni jedhaniiniif سمي بذلك لسطوع رائحته فينم على حامله. نما baadhatee deemu nama kiishaa qabu nama isii harkaa qabu shurufkaan siitu nama beeksifti. Tanaafi akka nama namatti himee yookiin nama nama faradee akkasitti fakkaatti urgaa sirraahi. Kanaafi gartee namaam afaan Arabaa keessatti jedhaniini kunoo saakayyoo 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 isinii galu. Maqaan isiidhaan maasiis seysam baram seysam baramiis ni jedhaniini akka daawwit baanu seysam baramiis ni jedhaniini. Maqaan siidhaa immoo nammaami. Wahuwa kan naanaa isiin mukuma akka naanaati biqiltuma akka naanaati. Laakiin ashaddu bayaadan hedduu kaan adiidha malee. Saakayyoon adii tana kuno. Waraquhu wawaraquhu kasadaabija baalli kuma xalataami. Dhuguma akkuma yaani xeenaddaami beeytanis xalataam jennuun sani. Wanni wal dhabuun isiin akkaan adiidha malee. Minnuhu mustanbatun wa naabitun jedha. Isiin tayfii mayrituun ni jirti isa namni dhaabuus ni jirti jecha. Saakayyoo akka jirutti gartee irra guddaa namaa dhaabbata. Hadaa adii jedhanii takka sheeh jedhanii saakayyoo kana wal fakkaatu tayfii mayruus numa jira. Isiin saakayyoon hedduu namumaatu dhaabbata iddoo fi faa keessa akkasitti dhaabbatan mana duuba faa akkasitti gartee biitti dhaabbatti jechuudha. Kanaafuu har'a saakayyoo irra dubbachuu jiraanna kana ويزرع في ماء الشتاء جوان بوننتين كيسن dhaaban jabonaas namni bishaan dhaabbatuun bishaan hin dhaabbatee jala guuruu numa taati. ويعدم جدا بالسقي وبعر الماعز يا داود. وقو بشان جل غورني بشان بشان اوباسن وني تكلين نمو غدتي غا هربوري فا جل غورني اكن غدتي دستي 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 اكسما طلطامي في يعني نانا يعني وني اددا هندو غوان جلا مغرس جلت غدان اكسما غدتا كان غدنا براتي ميت وله بذر كرهان جفريسيلين كيف ولا ولما فكات جر درانو غرتي غاوان بكتكا دابم waan urgaa'u tokko jechuun cuftinuu urgoodha. Kanaafuu wanni urgoo jedhanii waa takka qofaa miti wanni urgaa'u hedduu urgooyti tuniisi. Firiin siidha akka reehaanaati ija saakayyoo. لكنه أصفر عطري قوي الرائحة. أمو فري دالتي تلك قبدي الدور أرجويتي هدو أرجاسي الجبتورا نملوتي جت الدور قويتي ساخيون الدور قويتي قناف الرجويان قويا ساخيوتي قويا قرتيجا قويا مخبري دا كارور قاوخنا برنوتا ساك غارت إيه برتشو قبنو Yeroo saakayoon waan qabbanaa'u tokko moo muka waa qabbaneessu moo muka yaani waa oowwisu ka waa goggoysu moo ka waa jiisu. Saakayyoon muka oowwan sadarkaa lamadaatti jiru. Goggogina yoo taates sadarkaa duraa yookiin darajaa duraatti ka jiru jecha. Haarroon fi aakhiri thaaniya yaabisun fi aakhiri lulaa. Akkana jechuun mukni kuni muka oowwu tokko sadarkaa lamarra daarraa dhumarra ka jiru jechuun oowwa keessa sadii seenuu deema jechuudha. Akkana jechuun muka oowwisaa jabaate sadiin booda sadarkaa takka qofa afuraffaa qofa hafe wanni tokko oowwaan akkaan yoo jedhan muka akkaan oowwaate hogguu jedhan darajaa afuraffaadhaa jedhaniiti daruuf tokkoffaa lammaffaa sadaffaa afuraffaa jedhanii jira. Kanaafuu muka oowwuu agartee sadarkaa sadaffaadhaa seenuuti jiru jecha oowwaan jaba. Goggogina yoo taate immoo irra dilas akkasiin darajaa duraatti jira. Saakayyoon kunoo muka oowwuu muka wahiis goggoysu jecha. Maaliif waan oowwuu fi waan qabbanaa'u waan waa jiisu waan waa goggoysu maaliif addaan baran waan cufa ogguu wallaanan faallasaatitti godhan jechuudha. Waan jiinirra kute waan goggoysutti godhan waan goggognirra kute waan jiisutti godhan barnoota fayyaa keessatti akka kana. Wadawaa'u kulli shay'in bididdihi jedhan wanni cuftinuu gartee faallasaatiini. Wallaanani kanaafuu har'a guyyaan gartee guyyaa saakayyoo rahana duraan irraa dubbanne kifoosanii guyyaan guyyaa saakayyoo gartee bu'aa siidhaa bartan yoo xiqqeessine barnoota yani fayyaa kana keessatti dhukkuba 9 gurguddaa kana kan ittiin namni wallaanu amma garuma gartee fayyaa siitti waan isin fayyadduutti waan isin wallaantutti haaseennu. Annammaamu sadarkaa duraatti yuziilu sudaa'a. Saakayyoon waan dhukkubbii mataa namarraa kuchiisu tokko jecha. Maaliif akka shaayiin dhuganii bishaan danfisaniituma bishaan danfaa keessatti xiqqishuma fuudhanii quba sadiin taatus jechuudha. Waa xiqqishuma akkanumatti fallaana bunaa taatus keessa kaa'atan takka cabsanii xiqqishuma keessa buufatan. La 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 yoo duraan sun miidhaaf teesse. Kunoo dhukkubbii mataa namarraa kuchiifti mataa na dhukkuba mataa na dhukkuba xiqqishuma shaayii bishaan danfisaatu bishaan danfaa keessa xiqqisho saakayyoo buusaa fi hanga fallaana bunaa xiqqishee tokko giraama 3 fi giraama 4 giraama 5 gooteef kunoo gama dhumaatti gaa himuufuu jiraannaa hangam takkaan dhuganiisi. Kanaafuu haala kana jechuu isiin kunoo dhukkubbii mataadhaa akkuma shaayitti dhugi waan dhukkubbii mataa namarraa kuchiisu jecha. Kana yoo dibanillee ni fayyaddi gubbaarraa immoo inni gariin gartee gaa yoo gartee kadhanfooraatii fi kana fa'aa gubbuma tanaan cafaqanii dibanis mukuma fayyadu jecha gaaf garii walii gara dhiisanii. Immaa saakayyoon maaliif dawaadha yoo jenne annammaamu yuziilu albalgama ammas saakayyoo wani dawaatiif nama gartee hadhoytuun balgama jedhanii aah aah jechaa ooluu kan cufti afaan guutaa ooltu kalaagaa tanarraa wahumaan nan buqqaane jiru wahumaa achina taa'a fakkaatti jedha. Ganama fa'aa ogguu lafaa ka'aniin ani firraa hin tufa yoo jee harkisee firraa kamuru waan jabduuf keessa harkisee kabaasu. Kuni kanaafuu gartee egaa kunoo saakayyoon akkuma shaayiitti dhugi ganama fallaana bunaa xiqqaa tokko. Fallaanuma bunaa xiqqishee tokko bishaan danfisiiti itti dhugi jecha. Saakayyoon waan akhiisan cufa gartee namarra kutusan namarra kuchiisu tokko hubachuu qabna kana. Bu'aan isin qabdu kakkanaati. Lakkoofsa sadaffaadhaatti annammaamu yuziilu awjaa'a sadri sharban. Ammas maaliif dawaadha yoo jenne saakayyoon Rakkina qomaa nama himatu nama gartee qomuma tanaati dhukkubni xiyya oluma tana jee gartee gaa qomuma tanaan na dhukkuba jiru meeshaanis guddaan oluma tana jira. Kanaafuu waan olii tana namni awjaa'a sadri awjaa'a jamu waja'in jenna afaan arabaa waan hedduu jechuun dhukkuba hedduu olii tana jiruuf dawaadha. Eegalee edaan hedduudha jiru awjaa'ini hedduudha. Nama afaan arabaa beeku biratti yookiin hawii beeku biratti hedduu jechuudha. Awjaa'a sadri jedhan waanuma dhukkuba jedhamu cufa hedduun sadii hedduu kamiji amma hawii nutti hin dubbatin jedha. Yamma taksiir nama dhibaa gallaalii galii firraa namaa wajjin lallaalii jechaan turre nuti biyya teenya keessatti. Akkasaniiti kana qabee hubee kee kan waan hubanne hedduu dhukkuba harma keessa jiru cufaaf dawaadha jechuudha. Siigalee kunoo akkuma shaahiitti xiqqishumatti dhugi feetu jiituu dhugdi feetu yaani goggoyduu goggoyfattee dhugda kana inni afuraffaadha. Saakayyoon maaliif dawaadha yoo jenne lakkoofsa afuraffaadhatti. النمام يزيل أوجاع المعدة شربا ركنا چنگارادا يوخي قوچمادا غراچما جيسوفا افان كنتين في الراديسي ركنا نما غرتي غراچه همتو يوخي قوچمان سا ركنا قبض واميكا غاسر خدوفو غاسر جاني خغرتي غا يعني حرقة المعدة جاني قوچما خنا غوبته جان kana malee nama gartee gaarollochiin irraa deemaa ooltu waa hedduudha dhukkubni asirraa deemu. Kanaafuu rakkina qochumaadha. Itti haadhu golaa xiqqishumatti haa dhugu. Bishaan madaffadhu xiqqishuma akkasumatti itti dhugi. Kunoo rakkina garaachaatiif dawaadha. Inni shanaffaadha. النمام يزيل الرياح والانتفاخ شربا دواء ساخيوم مالف دواء yoo jenne qoricha maali yoo jenne nama bokoonni garaa isaa keessa guutuudha. Indaka intifaaqaat gaaziyyaa jedhanii namni gartee gaa garaan isaa amma amma gartee ka quruur jiru fi ka bokoonni garaa isaa keessa guutee hafuurri hoggayyuu isa dhibaa oolu. Kana keessumaa hukka daawwit baanu laa siyyamaa mashtadda min arriyaahi wannafkhi kuni kana bara waan akkaan mashtadda min arriyaahi kanaaf bokokaaf dawaadha nuti asitti laa siyyamaa jechuu qabna mashtadda min arriyaahi wannafkhi bokoka jabaa jechuu hafuura jabaa namni gartee gaa wahuma gartee bokoka kanarraa kuchiisuun dhabee jechaa oolu faaleyka binnamaami saakayyoo dhuguu qabdu godhadhu saakayyoodha dhugi saakayyoo teeta mana duubaa tanati yookiin namni gariin dhadhaa qofa keessa kaata akkuma raanaatti ani akkasii waa keessa kaata warri dhugaan duraan dhuguu beekumee asaa bahu eessa jira ofirraa eegarra guddaa namaa akkuma xuuxxoo teenyas dhuguu wallaallee dhiiga maarree nu gooti jennee muka meeqaata maarree jennee irraa eegganne laa ammaan booda eega abbaan Abdullah akkanatti isinii ibse kunoo عالج نفسك بما عندك teetuma ifollanati mana keessa taa'eeti jechumaa suudhi haa mucaan maarree yoo ta'a gara kanaana dhukkuba yaa la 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 qomoo tana himata saakayyoon hin jirtu la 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 manuma kee taa'i siree teetirra taa'i haa asuma gabbuufadhuuti jalaa kabarruu beekuus barreeffadhu kun qoma qabattaa hanguma kana kunoo saakayyoon dawaa bokokaati dawaa hafuura nama guuteeti keessumaa huquuluun faajanii yookiin dhukkuba marrimaanii gartee garaa namaa asiin ji'a mirgaa gama jalaa handhuura jalaa kanarraa ka'eechi deemaa oolu. Marrimaani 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 shamarran keenya afaan kanuma himataa oolan ka'a. Numaa nama dhalaa qofaa qabaafuu ta'an isaan dhiirtiinis akkasumatti quuluun jedhanii olii gad deemaan ooltu biyya nama bakka meeqa. Kanaafuu kunoo hafuura namatti guddisa. Kana dawaa kanaati jechuun inni qoricha kanaati. Inni jahaffaadha. Annamaamu yanfacu liducfi ilkabidi sharban. Ammaas rakkina tiruudha. Laafina jechuun yoo rakkina tiruu qabda siin jedhan tanuma feete haa taatu odoo saakayyoo ta'e xiqqishuma xiqqishoo nu siitu. La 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 uma xiqqishoo san siiniin ta'etu si bira jirtii miti asuma. Xiqqishee bunaa yookiin qalasa shaayii kubbaayyaa shaayii jedhan san Lakkoofsiituma xiqqishuma akkanumatti 3000 kana faadhaan itti darbadhu. Danfisii usii dhugi. Suuta suutaan itti deemiiti fayyadamii. Kunoo kana asuma teenyeetti ruudhaas wallaanu jira haa. Lallaa lallaa yaa nama hin beeku. Inni saddeetayfaadha. Annamaamu yuziilu al-awraama tilaa'an. Saakayyoowwan dawaatiif nama iitti adda addaa gara adda addaa irraa qaama isaarra dhufte. Iita asiin utaal, iita maariyyoo irraa na dhufe, gara adda addaatii nama iite himatu. Iitti ta maqaa qabdu ta bakka qabdu jira jenna. Ta maqaa hin qabne ta bakka hin qabne bakka iyyumaan nama utaaltu jira. Awraa majhuula iita maqaa hin beekne ta bakka tanaa dhufte hin beekne. Huf bakka biraatiin usiituma saakayyoo ta'e cafaqee usiirra dibi. Kuni alaan dhullaan dhullaan isa orooma beeka dhiita. Bakkuma adda dhullaa fi jinni iddaa beey taa'uu yaati. Asuma waan asumaan asiin holaan nabbee asiin maarree itti ba'ee jedhan usiituma dibi. Xiqqishoo taatu sirraa jeefti san ta'uu baattoo ni dhoofti jecha. Kunoo saakayyoon ni deemsifti huyi ni deemsifti. Kun alaan akkana keessaanoo marree si'ii tabe marriyyoo si'ii tabe garaa keessaa yoo siin janoo itti dhugi. Gubbaarraan ni diban keessaan ni dhuganii dawaa itaati akka walii galaatti. Kana inni saglaffaadha. Saakayyoon maaliif dawaadha yoo jenne tanummaan ooyiruu teenya iddoo teenya keessa ciiftu suni maaliif dawaadha yoo jenne annamaamu yanfa'u lisudadi al-ahshaa'i sharban. Nama meeshaan garaa kun keessi cuccufamee wanni nyaate hundi garaa keessa goggoydee isa garaan irraa bahuu diddee la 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 karaan cuccufame ahshaa jechuun lissudad lissudad gujan tiruunis ni cufama qabdi tadhiif ilkabid jedhanii waan ni cuccufamti kana waan irraa qochiisu ammaas ahshaa gujan meeshaa waliigalaa garaa kana keessa rakkinni adda addaatti dhufee cuccufaan dudduudee bakki adda addaa ta duraan silaa wanni keessa yaa'ee waa dalagu gaa rabbiin uumaan keessa godhe hundi dalaydu holloguu cufame saakayyootti dhugina gara rabbii sii babbanaa jechuudha. Kunoo kana inni kurnaffaadha. Kunoo kanas katabaa akka gaaritti. Yaa nama rammoon isa dadhabsiifte. Loowii garaa si jira, maariyyoo garaa si jira, muqurtii si jira, maariyyoo sanii garaa si jira. Minni jedhanii takka gartee gaayaan adaadii akkasitti dhiiga yaaftu ta'u walitti dhaabbattu san duudaa shareetiyyaa jedhanii waliin dhaabbattee akka sabbataatti gaafa baatu fa'a. Isii wahmaraa immoo jedhamu cufaa'u low jedhanii garaa namaa keessa hayyaat jedhanii hin jirtu. Beelessitee nama kana ammuma nyaateetichi deemee ma duru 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 warra irra kuttee beelti garaa gartee raammoon garaa waan biraa gootee afachuu kan dandeenye dukkaana namaa faa seeneetiin akkanuma fuudhee qasham qasham godhee buskuta asuma bishaan gandaa fuudhee. Odoo silaa achii dhufanii wanti godhan illeedha. Keessuma dhaabbata gaafiigeen kun silaa ni dhawanii. Asuma dhaabbatee nama si bira banatee wanti juukaa ittuma dhiiftu kaa booda isaa uumaaf ta'a. Meeqaatame akkana jedhu himu bara. Qasham qasham godheetuma dadhabee bar gaggabuu ga'e. Bishaanuma gandaa fuudhee itti dhugee booda isaa ba. La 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 la. Reefuma nyaatee duruuni beela'e. Kanaafuu namni sa'a walqixa guyyaa amma fakkiidhaaf toora sa'a 6 achiin duratti namni sa'a 12 keessatti gartee garaan isaan beelofne dhukkubaadha beekadha. Sa'a 12 keessatti beelaan harkines sunis rakkina qaba. Qochomaa isaa dhukkubaaf irraa baasuu qaba. Sa'a 12 kanaaf sa'a 24 akkanuma taa'uu jira miti garaan nu guutu jeetu. Yoommoo hangana haga sa'a 8 takkaa'uu ganama nyaatee walqixa guyyaa odoon hin geenye takkaa'uu sa'a 8 9 kana kan geenye beelee huujuu raammoo garaa jira. Bishaaniin harka deemaa oolaa oolsu. Asumaa dhugee asumaa dhugee. Duuba waa meeqa wanni bolola nama gallakkisuu bakka bolola keessa dubbannaa dhukkuba adda addaa jira. Kanaafuu annammaamu yukhriju diidaana sharban dawaa raammooti raammoo namarraa baafti saakayyoo mana keessa hin jala. Duraan dhaabuu baattu La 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 gaduma deemi ooyiruu ta'e jala usiituma takka wahiin waa keessa gootee dhaabbattus saakayyoo biqila sii fuudhi. Oromoon silaa isa amma kaanuu alhamdulillahi biyya teenya guddisu jirraami. Kadawaati si bira dhaabi akka kaan dachii kamanaan jaarratan ka dachii bareechu san dhaabdutti kanaas yeroo yeroo gartee gaa biyya teenya ijaaru yeroo biqila dhaabnu sanii miti. Asiin ka goggogarraa murteetuma dawaadha achi keessaa. Kaan ammoo fuutee bakka san dhaabda. La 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 asii galtu. Warra biyya teenya nyaatee nu nyaatee nu fixee dachii teenya goggoysee kutee. Sun kutee jarri. Akkas. Kanaafuu alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kunoo saakayyoon maaliif dawaadha yoo jenne dawaara ammoo gosuma feetee haa taatu ganama garaa agabuu irratti namni raamoon baasa jechuu fedhu ganama garaa agabuu irra dhugee dawaarra ammoo ganama garaa agabuu irratti dhugutti hajamaa ammaas dhugdeetuma ammatti hin nyaatin karaa ammoodha gariin hakamani hanga sa'aa yoo xiqqeessine sa'aa 3 yoo sanii achi sa'aa 6 wal qixa achii nutti fuudhe kajoo jira haa raamoon si dhibde guyyaa tokko namni nima obsa kaa'e. Ammoo guddiftu sa'aa 6 hanga gartee ganamarraa hanga walqixa guyyaatti itti teessee achi booda nyaatatti nyaachuu ni dandeessa jechuun kanatti isinuu gaggabdee akka kana. Kanaafuu kunoo dawaa raammoodhaati. Namni raammoon isaa dadhabsiiftee jirtu kunoo itti haa dhugu. Inni 11ffaadha. Annammaamu yukhriju maa maata min al-ajinnaa jedhan. Wanni kun ammaas waan gartee garaa keessatti ilmoo duutee fi kana faallee ni baasaa amma gaafuma keessaniituma gaafa keessanii irraa baasaa jiraniimi. Kanaafuu maaltu barbaachisa wanni wayii baasa jedhan tuni lidaa yanbagii laa yanbagii sharbuhu lilhaamili wanni namni gartee ilmoo garaa qabu hin dhugina. Maaliif wanni kanaa ilmoo dhabaafti hin dhugina. Warri gartee egaa ilmoo garaa qabu yeroo san itti dhiisan jechuu dawaa akkana. Waan gubbaatti dalagadhu tatti dhuydu immoo itti dhiisi. Kanaafuu gartee egaa warreen garaa qaban dhuguun hin barbaachisu jecha. Kana. Inni 12ffaadha. Annammaamu yudirru alfadalaati khusuusan axxams sharban axxams. Wanni kun waa baasu jecha. Waa dhangalaasu kuma ilmoo baasu gartee gaa ani maaliif ilmoo ta duutee si baasaa ta jirtuu sirraa eeggachuu qaba ilmi namaatii itti dhugu waan akkanaa kana. Qumbiinis uuma baasu barka jarri keenya ani qumbii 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 marrimaanii maarree na godhee ilmoo garaa qabaatus qumbii naa fidaa qumbii naa fidaa hangatti dhuganillee hin beekanii giraamaan gara akkanumatti itti yaasaa oolan tuni eeggadha. Kana ammas yudirru alfadalaati lakkoofsa 12ffaadhaatti tirfii waan garaa namaa keessa jiru ni baasa jechuudha. Namarraa dhangalaasa jechuudha. Tirfiilee jechuun waan bubu'aa garaa keessatti hafe kuma reefuun tana yaani meeshaa garaa keessaa hunda waan qulqulleessu jennu sanitti saakayyoon keessumaa wuja attamsa lagoofaa yoo dhiiga heddiidha warra irraa bahuu didee la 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 namni gartee dhiin isaanii hedduu rakkina gartee irraa bahuu didee hedduu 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 warra kiniina nyaatee haa taatu warra ilmee dirate haa taatu warra sanii asmatitti dhufe haa taatu booda ilmoo khalaas yaaleettanii gara boodaa dhufti beek. Dura nama meeqaatamii akkanumatti tapha namuun dhiisuuti ilmoon nu qabata jee ilmoo irraa baqatee baqatee booda dawaa amata 1 amata 2 3 nyaatee takka loolaaf jedhanii waan biraa takka godhee booda dhiinni isaanii dhabamee badee booda ilmoo barbaanna jaa. Kanaafuu warreen akkasi rakkatee amma ilmoon dhabamtee dhiinni dhabamee takkaa dhufuun dhaabbatu yoo dhufuu baate huunoo baatee meeqan dhufuu rakkina meeqa keessa jiru saakayyoo. Saakayyoo adii tana gartanii tanuma usaatum keessumaa warri akka dhiiga yaani barbaadu gara dhuma baatii irratti dhuguu barbaachisa gara dhuma baatii irratti. Gara silaa dhiin isaanii gartee yeroo dhiin isaanii dhufuudhaa dhiyaatee akkasumatti takka uuma jirre agarsiisee kutuu dhibbarraa dhibba wal beekna dhibbarraa dhibbatti gara hangam takka irraa rakkina kanarraa yaani olii gadi irraa nama olaanaa jira rakkina qacallutti beeknu kana gara boodaatti maaliif jecha jenna nama garii gartee egaa xiqqishuma maarree dhalkee xiqqishuma maarree malee hin jiru gara boodaatti la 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 Baatiin hogguu gartee jiini gartee dhumaa ka'ee gara boodaatti aadaan siidhaa silaa dhuftu. Hoggiisan dawaatti dhuguun guyyaa 25 achi faarraa kaasee tooruma 20 irraa kaasee namni yoo dhuge dhiiga isaanii hagartee silaa dhufuu dhabee kutu kan hunda wal qabataa hagartee dhufuu didu san itti deeme baatee tan dhufuu baatu gaafa kaan dhuge waan dhiiga namarraa dhangalaasu yudirru alfadalaati khusuusan attabte keessumaa hulaquu keessumaa huturisan waan akkaan baasu jecha kana. إن قل صدفة في النيومان أفني النمام ينفع من السموم سيما الأقرب وأن خني دواء كي جبو فارا جويتي وان كرداك أبو خدمة انت ها ورود لك جرام ما ها مقالان جراو جابر إني دوبا دوبا وري كي جبون جوي وان أدى أدى ساخيو ساخيو warra magaalaa fiiguchillee fiigee bakka manaa kamaana geessa amarri warra mataan isaanii karaa dhugee jiraan nuti warra wallaanaa jiru warra ganda ooyiruu dalagaa jiru kan biyya teenyaa san gartee kanuma kunis nu wallaanamu san jalaan oolee jechuun warra laal tiinii afaanii akkasitti ooyiruun isaa tiinii afaanii ooyiruun isaa hurruma afaanii jawween asuma fiidu kan qe'ee jabbuun dachii tana guutuu kan dachii garagalchee akka gaaritti ilmaan ifiitii fi warra fi jiraachifachuudhaaf yaani gaarii dalaguuf itti jiru kana akka sadaqatee qaariyaa hunda darasaa baasee qa ana wallaana jira. Kanaafuu dawaa qe'ee jabbuudhaati keessumahu dawaa jawwee waliigala dawaa qe'ee jabbuudhaa hatta sunsillee nama ciniinu osoo gara isaa jedhin jiru akkaan akka bira nama ciniinu gurguddaan dilasiin duuba gartee waan hudhaa qabu tana cufaaf dawaadha jechuudha. Anniisan ilmi isaanii dawaa hojii akka chaayinaan baantuuti nama diddiraniiti dhukkubame kanumaa namarraa tuutu jedhanii. Irraan baqatin dilas. Daa'imuma nyaadhu malee. Kana maal daa'imman wajjin nama gartee jawween ciniinte kaka'ee jabbuun ciniinte cafaqaniituma daa'imman wajjin usanii maal godhan haala akkamitti godhaniifi kuni ni dibanii gubbaa tanaanis ni obaasaniis jechuudha. Ni dibanii gubbaanis bakka isii ciniinte san gamaa gamana hidhaniituma faadha ani hadhaan keessa yaane tunis la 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 tooftaatti nama wallaanee hidhaa nyag godhiitu eessa si ciniinte arma hidhaa fuudhiituma haadha nyag godhi ol hin deemne asiin la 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 gaafa dhiini bakka meeqaan horii eeguu kana qaama hidhaanidha jedhanii baraa kan mala logummaa la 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 hidha akka dhiini gara yoo hin dhumne laga yoo waa jala kan namni dhamu summiinis akkasii akkasii gubbaa ta'anii dibanii itti isin wawwaasan. Kunoo kana daa'ima wajjin. Egaan inni kudha afuraffaadha annamaamu yudhibu alqamla tilaa'an wa nutuulan. Ammas wanni kun dawaa injireedhaati. Dawaa injireeti. Injiree beekaa garii namaa. Yoom takkaa rakkatee yoom takkaa gabrummaa waan Oromoo gooteen maduramu. Injireen fittee injijiin fittee mataan kun addeenya waan biraati. La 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 gabrummaa waan nama goone ummata dachii bareedduu tana qabu ummata akkanatti hayyuu ummata akkanatti akkatti himan hin qabne kana. Kana addunyaan ormaa min ajmali umama Afriiqiyaa jedhu waliin qaba. Irra bareedaa ummata Afriiqiyaadhaati jedhan. Oromoo immoo if dhaaduu miti. Nu achitti warri seenaa namaa yoo if hin beekne if yoo wallaalte qabee hukuma. Si galee akkanuma laal arra kunoo bulchaa taatee Oromoon bulchaan Oromoo irraa taanaan arra dachiin cufte nagaa taate. Aalama keessa yoo deeme way odoo nuu dhufee jedhanii la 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 Oromoo laal. Hijaan madura kuttallee dhiifneetuma. La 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 la. Rasuul salaam jedhanii kan sodaan hin faane bakka inni dhufelleedha. Hoogganaa Oromoodhaati akka gartee gaa yaani waliigala waan biyya Itoophiyaa jedhamtu haa taatu malee Oromoodha lafa. Si galee jaalala duratti Oromoo maarreeyyoo Oromoo ibtoolu Oromoo maarree laala arra dachiin cufti nagaa taate saniin ollaan cufti nagaa ta'ee haala kana alhamdulillahi rabbil aalamiin alhamdulillahi rabbil aalamiin Oromoo rabbiin Qarummaa kenneef Oromoon. Seenaa tanaa gaa kitaaba taarikaa meeqaatamirraa gabboofnee gartee akka gaariitti gaa yaani kuma barsiifnutti irra deemnee barsiisuu qabna. Ifaa beekani takkaadhaa amma dura gaafa gartee kijibtoonni hattoonni biyya teenya gabrummaa waan biraa gartee gaa nu godhessanis takkaadhaa hin dhufne Oromoon isin maariyyoo maariyyoo haa jedhanii malee. Unsuriyyoota jee warri gartee asii nuti shanyii biraati ijoolleen biyya Arabaa faa dhaqee Oromoo kun Oromoo akkanaati. Hangam takka ana dubbi yaa sheekhana qaaluu indakum unsuriyya unsuriyya warra naan jee jiru wallahi. Amma biyya teenya galee warri dura Oromoo Oromoo juu isaanimma. La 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 warra Oromoo Oromoo juu. Rabbiin bilisoomsi warra jee beeyna nuti ammallee nama muslimaati guyyaa lamaffaa akkana jee. Ah Oromoo tana Rabbi haa bilisoomsu jennaan. Maaliif waan itti jenne qabna gabrummaa waan naman goone hin qabdu biyyuma teenya bareedduu tanarratti waan uummanni Oromoo mudate walumaanuu ka beeku ni beeka. Kanaafuu maaliif rakkina adda addaa dhukkuba injiree namni gartee gaa waan jireenya dhabee akkatti gartee jiraatu wallaalee laa akka horii qabattutti akka silmiin horii yaani gootutti injireen mataa namaa waan beekan goone arra alhamdulillah isa hunda rabbiin nurraa hojjiise. Kanaafuu wanni kuni dawaa injireedhaati. Alhamdulillah. Kashee Bakrii saba loobaanuu hedduu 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 dubbate. Gabrichummaa uffattee if gonfitee rafinii jayna logaa adii huqqatullee tumanii nama billa wakaatillee deemu hangam takka hayyuun akkanaa kun uummata Oromoo kaasee kaasee arra Oromoon alhamdulillah gabrummaa san hunda eega rabbiitiif irraa buufte kana bar duuba alhamdulillah alhamdulillah waa hedduu wal keessa seene duuba kanaafuu inni 15ffaadha saakayyoon maaliif dawaadha yoo jenne finne النمام يذهب العرق الكريه طلاء ونطولا. أماس ساخيون دواء هوركا أجاوا هوركا نمت أجاول خيسما ركوبتك التمثيل الغذائي يعني كركنا نياتاتي والقبط خنا إبسا سايرو برا غونا لا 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 أسانو ما أجت ور هوركان بابا هندان قام هندان فجأة أجاوان برا هوچون دترتر وان كان نمر راغو غويسو ني أرغاواسي أرغيسو أما أرغاوان براتين في التوفاوجا وان وما تنا غرد سرا هوجيتا ونو لا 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 maaliif ni dibaniisi irrattis buusan jaqaama yoo kanatti bishaan danfiftee bishaan san gartee dibdees sani guutaan irra buuftee irra nayitees nuxul jechuun akkana. Inni 16ffaadha. Annamaamu yudhibu awjaa'a arrahimi tilaa'an wa nuxuulan wa ihtimaalan. Wanni kun dawaa gadaameessaati. Way rakkina gadaameessaa rakkina gadaameessaa. يعني ميكا أسكي سدو فركن أدى أداتي لا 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 يذهب أوجاء الرحم ركبوان قدامي سخيسا نمرة خدشيسا مدان هدفو ركبني أدى أدى كيسة تعرقمو ونو ساخيون سنيف دوارا كم قولني جلوماي هجوران دنفسني ثم بشاني يو دنفسني بشان سنجوران تقني جلا qaama saalaa keessa ol kaa'anii taa'aniini akka kana jechuu takkaa'uu dhalaan saafaa fa'aa godhattee keessa taa'uu dandeesse ni beeka. Saamiilli hangammatti numa jira barnoota ammayyaa hammaa hunda keessa dawaan jalaa godhatan akkasi jira. Kunoo dawaa gadaameessaati gadaameessaati rakkina gartee kanaati jechuudha. Inni 17ffaadha fixee annamaamu cilaajul fuwaaqi sharban yaa nama hirqaan foon daaraa goote nama meeqaatam hip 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 namni hirqaan foon irraa dhaabbachuu didde gaduma bahaatuma asii barbaree nyaatee hirqaanfatee irraa bakka du'aatii nama geessiti waan oowwarraa dhufti qabbanarraa dhufti namni gartee hirqaan foon irraa dhaabbachuu didde saahayyoo xiqqishuma danfisaa kuma shaayitti obaasa kunoo kana inni 18ffaadha annamaamu cilaajul hasaa sharban namni gartee gaa cobxuu qabu yookiin dhagaan kalee keessa uffaa keessa jiru rakkicha kana qabda kajaniin ka fincaan isaa amma ammarraa ani bahaa oolan kan xiqqoo xiqqoo yaasu adda addaa jira ka fincaan irraan baanee jira dhagaan hundi garaa cufee karaa cufee sanii achitti gartee amlaaha jedhanii bishaan akka soogiddaa walitti qabamee Rakkina meeqa nama meeqaatamitti rakkina fincaanitti fidaa jiru. Kunoo saafayyoo atti haa dhugu ganamuu yoo burcuqquma xiqqishee takka siinii takka yoo fallaana bunaa xiqqishee tokkoon dhuge kafa kunoo ni gayaaf. Inni 19ffaadhaaf inni asirratti hin dhaaba. النمام علاج طغيان الدم وهيجانه بل للدم المرتفع. وأن خني دواء ديغا غرتي وسنا به ديغا نما غرتي غا ديغا دمفه والجو خديغا وركاداتي جچ غنما سريسا الرامتي برمي كان درتي خلو اكنما جرلا خنا حتى بي اوروبا تنخيسه تنغم تك ختامني لا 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 تخا فرنجي فرنجي جي يوخي اوروبا اوروبا جي مراته biyyuma tana afaan dhufini biyyuma guddate tanan dhufini dhageessee dhukkuba meeqaatam afaan wallaalanii itti dhiisaniituma kanuma dawuma kennanii fi kennina baadhaan kiiloo kan nyaatu jira kamarree nyaatu jira kiiloo lama naa kennan la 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 umrii nyaadhu kajaniini jira hangam takka barataan asi baratu kitaabban ummata islaamaa la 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 kan akkanatti irra dubbisaa jirru kun asee tana keessatti Kanaadaa mana barnootaa kana keessatti kitaabban gurguddaan uummata gartee gaa islaamaa asitti turgumamee asii nama barsiisan. Ammoo seenaa uummata saniin dubbatanii warruma isaanirraa dur deebisee turgumii godhe kana dubbatanii naan jedha. Sii galee mee bal'iseetiin kitaabicha keessa jiru san godhee fidiin jeeni isinumaaf himuu jiraadha. Akeekkadhaa barnootuma yaani beekumsa kana eessarraa jarri fudhate akka dhooriyaa seetan. Kono kanaafuu gartee wanni kuni saafayyoon akka kanatti qoricha babbareedaa kana dhukkubaa gurguddaa akka nama rifachiisu kanaaf dawaadha kana kana bira kutee ammaas wamaa adraaru nammaami wakam miqdaaru sharbatihi dhiiroo maal nama fiddiisiinoo maal rakkina maal qabdi hangi dhuganiinoo hangamii لا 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 غني ما خيسا قون قبتو ماريولا جرامان اسن هما جرو خفلانا دكشي انغنا خنا تدي سنو غرام سدي غرام افر خنا جيغله لا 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 نمن غري خيسن غله و ما ركنا مال قبديو جن لال اكاي سانا سندكوما خن دوانا مغرني خن كنيو نغه غور خام بليسو سني مينو تكنا من بليسني غون دواو وهو يضر الرئه ركنا سنبني دي باجا داوود مالتو تولچ دوبا يا دكتور مالتو وان كرا كمان غونه غورا وتصلحه الكذبره الكذبره مالتو تولچ جنة شخار ما وجه شخار بيتا كبزرا ها كسفرا رمنجتين كبزرا غوجا شخار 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 ما وجه نسيتي ساخيو تي دكشو مسخارتي داي وجين دوك وان تكلنا من غوتو جچ لا لا فري ساعتاتو baalilleen akkasuma firuma godhadhu firii yaani shukaar kanuma gartee danfaan urgeeffattu san sanuma kana keessa godhi waliin dhugi. Washarbatu mithqaalun ja hammi isiin dhugan hangam takka jennaan hangam mithqaala tokko mithqaal jechuun waan arabni ittiin lakkaawwataadhaa turte yookiin gartee gaa biyya namaa hedduu keessatti waan jiru kuma diinaarri hangamma jiru diraamni hangammatti biichitti dalagatu jirtu kana hangam takka jennaan hanga giraama 5 takka yookaan kanuma qaatuuf giraama 5 giraama 6 markinan qabu kono kana hangi dhuganiinis kophuu isaa qofa waliin dhuga jette giraamaanis himneemi gogaa malaan keessan godhi dhageesse giraama 5 wanni kana khalaas akka itti dhugu kana rakkinan qabu yoo isa dhabde immoo maaltu irraa bakka bu'aa yoo jedhan ni ciifti gaasaa hayyoon bakka iyyuu wabadaluhu almarzanjuushu mardaquush jedhanii marzanjuush jedhanii ayoobaana jennee barane duti oromiyaa keessatti sii galee muka gartee urgaa'u akka shaayee akka naana dhuganii jira aalama keessa jira as nu bira guutuudha ol qabaa nu garsiisaa jettan jala kataba guyyaa kana isin garsiifna afaan ingilizii hundaan bakka iyyuu ka jiru sii galee nuti ayoobaana jennee baranne kanaafuu gartee mardaquush kunis akkuma isaa kanatti dawaadha jechuun waan akka naanaati innis gosuma naanaati kanaafuu barnoota keenya qaalii akkatti himan hin qabne kanaa ka warri beeku warri gartee gaa wanni kun qaalii jechuun beeku itti beeku kana arraafa sumarra dhaabna Hamma guyyaa biraa nagaan barnoota meeqarra dhaabbannee jirra rabbi san irraan waa mijeessu. Kanaafuu hanga guyyaa biraa barnoota biraatiin itti deebinutti asumarra dhaabna. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. يا مد بكم سأميد يا حواسا تجاجلا سبا مد بكم سا برسيسا سينا دا سينا سبسا برسيسا سينا دا سينا سبسا بقنور فتيه تونا قمني سيسمن أولكاني قمني سكنوا فنه الدخي قدامني سكنوا فنه الدخي قدامني سكنوا فنه الدخي.